ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bid'aa akka hordofuun nurra hin jirre barreerra. لكن كيف نعرف البدعة؟ Akkamitti bid'aa baruu kan dandeenyu? بارك الله فيكم. Wanta kana seeraan dhaggeeffadha. Yeroo hunda mas'ala hunda irratti isin fayyada jedhee yaada إن شاء الله عز وجل، بإذن الله عز وجل. Tokkoffaan العبادات توقيفية. Bu'uurri tokkoffaan, qaacidaan tokkoffaan، العبادات توقيفية. Cibaadaa gaafa jedhamu asliin hundeen cibaadaa keessatti haraama. Wanti tokko haraamadha kan jedhamu cibaadaa keessatti. Cibaadaa jechuun mucaamalaat wanti jedhamu wanti biraa immoo jira. Fakkeenyaaf, bittaaf gurgurtaa keessatti wanti jiru hundumtiyyuu halaala. Garuu haraama jedhee ragaan tokko dhufnaa wanti sun maal ta'a? Haraama ta'a jechuudha. أما العبادات faallaa kanaan. Cibaadaa gaafa jedhamu immoo aksii amma dubbanne, faallaa amma dubbanne. كل شيء في العبادات حرام إلا ما نص الدليل على شرعيته. Wanti hundumtiyyuu kitaaba Rabbii keessatti wanti hin dhufne hundumtiyyuu haraama. Cibaadaa ilaalchisee wanti jiru jechuudha. Isinii galaa jira? Kanaafiyyuu ibaadaadha jedhamee wanti tokko gaafa isinitti dhufu, wanti nun gaafachuu qabnu maal akka sira dubban adda dhufu. Kanadha. Namni baay'ee kana jaallachuu hin danda'u. Ragaa wanti jedhu gurra isaanii dhukkubsiisuu hin danda'an tokko tokko. Kanaafidha warri suufiyyaa tokko tokko maal jedhu? Wahabiyyaan kun nagaa turte jedhan, ragaa gaafatti malee. صحيح؟ Wahabiyyaan kun nagaa turte, ragaa gaafatti malee. Ragaa immoo hin gaafannu. Yoo barbaadan balaa nuuna jedhan malee. أليس كذلك؟ بلى. طيب، bu'uurri lammaffaa، كل ما كان قائما ودافعه موجود في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وله قدرة القيام على ذلك، ولم يكن هنالك مانع، ولم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم، فتركه سنة وفعله بدعة. هذا ذكره الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى في كتابه الاعتصام. Maal jedhan? Wanti tokko rasul gaafa guyyaa rasuula Rabbii keessa عليه الصلاة والسلام yoo jiraate, wanti hojii sana akka rasuulli Rabbii عليه السلام hojjetan kakkaasummoo yoo jiraate, إن شاء الله fakkeenyaan nu gala. Wanti hojii sana akka isaan hin hojjenne immoo dhawwu kan hin jirre yoo ta'e, wanta sana hojjechuun bid'aa ta'a, wanta sana irraa fagaachuun sunnaa ta'a. هذه السنة التركية wanta jedhamu jira. Fakkeenyaaf, الأناشيد الإسلامية rakkina qabu. Nashiidaa fakkeenya isinii falan. Nashiidaan khayriidha, karaa dacwaadha jennee yoo yaadne, rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام hojjetaniiru moo hin hojjenne kan jedhu ilaalla dura. Rasuulli عليه الصلاة والسلام hin hojjenne yoo ta'e, maaliif hin hojjenne kan jedhu immoo ni ilaalla. Maaliifi daaficni isaa yookaan sababni isaa jiraachuu qaba. Sababni nashiidaa maal jennee gaafa warra nashiidota kana yookaan munshiidota gaafannu, gara diiniitti nama kakkaasuu fi gara sunnaatti namatti kakkaasuu fi jedha. Gara sunnaatti nama kakkaasuun kun zamana rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام keessa jira ture moo hin jiru ture? Jira. Sababni isaa jira ture miti? Jechuun isinii gala إن شاء الله. Kanin jechuu barbaade, gara rasuula Rabbiitti عليه الصلاة والسلام waamuun jira ture moo hin jiru ture? Sababni nashiidaa jira ture jechuudha. أليس كذلك؟ Maaliifi sababni nu nashiidaa jennu maal jedhan isaan? Gara rasuula Rabbiitti waamuuf jiran. طيب، sababni nashiidaa kana jira. Sababni ibaadaa kana jira. Ibaadaadha jechaa jira jechuudha nashiidaa kana. Sababni ibaadaa kana jiraate, rasuulli عليه الصلاة والسلام hin hojjenne taanaan, akka isaan hin hojjenne immoo maanici tokko, waan dhawwu tokko hin jiru taanaan, fakkeenyaaf salaat taraawih. Maaliifidha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kan isaan dhiisan akhir umrii isaanii keessatti? Waajiba ta'anii sodaatanii kun maani'a jedhama, waan dhawwu jedhama. Wanta akkasii wanti dhawwu hin jiru taanaan, wanti dhawwu haala hin jirreen, sababni isaa ituu jiru, Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan isaan hin hojjenne hojjechuun bid'a. Isinii galee? Na'am. Kanaaf iyyuu kanaafidha nashiidaan bid'aadha kan nu jennu. Ibaadaadha jennu taanaan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam wanta kan hin hojjenne. Maal sababni isaatu jiru? Gara Rabbiitti waamuudha miti? Gara Rabbiitti waamuu yoo ta'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara nashiidaa waame. Nashiidaa jechuun dirqama waraabamuu qabu, qarratsamuu qabu. Fakkeenyaaf Umar ka'ee nashiidaa jedha. Abu Bakar as immoo bira dhaabbadhuuti. Wakadhalika Usmaan, wakadhalika Ali. Hayyaa jedhaa nashiidaa jedhaa nuun dhaggeeffanna. Aw waan biraas hin jenne Rasuulli alaihi wasallam. Kanaaf iyyuu wanta akkasii hojjechuunsaa maal ta'a? Bid'a ta'a. Dhiisuunsaa hoo maal? Sunna. Kana bu'uurri inni lammaffaa jechuudha. Kanaan qabuu hin dandeessu. Bid'a kamiyyuu. Bid'a kamiyyuu yoo ta'e kanarraatii deemuu hin danda'u. Fanas ala haadhihi alqaa'ida ahlul ilm. Bu'uura kana immoo kan nu kaasaa jiru eenyuyyuu miti. Eenyudha jennaan culamoota. ومنهم الشاطبي في كتابه الاعتصام، كتاب jedhamu keessatti jechuudha. Inni sadaffaan bu'uura xinnoo dheeraa ta'edha kan isinii kaasuu barbaadu. Haala dhaggeeffadhaa, kunis baay'ee fayyada insha Allah azza wa jalla. Bid'aa akkamitti baruu dandeenya? Tokkoffaan nara sababa bid'a. Sababaan baruu hin dandeenyu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa mana fincaanii seentan maal jedhaadha kan isaan jedhan? Zikri gaafa mana fincaanii: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، من الخبث والخبث hin danda'amu, akka afaan Arabaatti hin danda'amu, takhfiifaaf takhfiifa dhiisuu. طيب، kana taanaan jechi kun sababa maaliif shari'aa nuu godhame? Sababni isaa maal? Sababa mana fincaanii kennuufi jechuudha. Namni tokko garuu dhufee gaafan mana fincaanii seenu غفرانك kan jedhe yoo jedhe hin danda'ama? Bid'aa sababaan qabachuu hin dandeenya jechuudha. Yookaan immoo gaafan nyaata nyaachuuf jedhu yookaan nyaata nyaachuuf jalqabu اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث jedhu danda'ama? Abada hin danda'amu. Kanaafiyyuu sababaan qabachuu hin dandeenya jechuudha. Gaaffii kana nan gaafadha. Inni tokkoffaan sababa. Shillimaatii yoo jiraate insha Allah shillimaata jiran alle shillimaatii jira. خير أنت. طيب، tokkoffaan maalla? Tokkoffaan maalla jenni? السبب. Inni lammaffaa الجنس, gosa laaluudha, gosa ibaadaa laaluu jechuudha. طيب، fakkeenyaaf بهيمة الأنعام warri jedhaman jiru. بهيمة الأنعام jechuun kan akka gaalaa, kan akka sa'aa fi kan akka hoolaa fireettii jechuudha. Rabbiin azza wa jal kan inni shari'aa godhe gaafa udhiyaa goonu بهيمة الأنعام warra amma kaasneenii jechuudha. بهيمة الأنعام gosa ammanuun kaasne, gosa beelladootaa kanaan Rabbiin azza wa jal udhiyaa kan godhe. Namni tokko dhufee لو مثلا أراد أن يضحي بدجاجة، دجاجة، ما معنى دجاجة؟ دجاجة maal jechuudha جماعة؟ Lukkuu. Udhiyaa irratti lukkuu qaluu yoo namni tokko barbaade sunnaa moo bid'aadha? Bid'a. Maaliif? Gosni ibaadaa kanaa maalla? بهيمة الأنعام. Inni lammaffaan gosadha. Inni tokkoffaan sababa, inni lammaffaan gosadha. طيب، inni sadaffaan العدد أو القدر, lakkoofsa. Gara lakkoofsaas beekuu hin dandeenya bid'aa. Fakkeenyaaf salaanni fajriin raka'a meeqa? Biyya keenyatti lamatu salaatama. Asitti meeqa? Lama. Maaliif? Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam lama godheedha kan inni nuu fidee dhufee jechuudha Rabbi irraatii azza wa jalla. طيب، namni tokko salaata fajrii jechuun ganama gaafa namni hirribarraa ka'u waan ta'eef, namni nashaaxaa qaba, namni quwwaa humna qaba. Fajrii kana afur godheen, ishaa garuu xinnoo waan hin dadhabuufi lama godhadheen salaata jedhe danda'ama? Maaliif? Lakkoofsatu jira. Lakkoofsi Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam kaa'an jira jechuudha. Kanaaf iyyuu lakkoofsa Rasuula Rabbii alayhi salaam kaa'an irra darbuunis irratti irra hafuunis maala jechuudha? Mukaalafa. Al-ghuluw wal jafaa jedha. Ghuluwwiin jira, daangaa darbuun jira, tasaahullis immoo jira, tanaazullis immoo jira. والسنة بين ذلك. سنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام مالا gidduu kana jira jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee ilaalaa jirtu yoo ta'e, namni tokko gaafa daangaa darbu kun rakkinaan daangaa darbuun rakkina moo rakkina miti? Rakkina guddaadha. Daangaa darbuun hin danda'amu. Gaafa namni tokko daangaa darbu, namni tokko immoo an furmaata qaba jedhee dhufee tasaahula keessa yoo lixe, furmaata fide moo rakkina biraa nu fide? Rakkina biraa nu fide. Kana ammas kan jiru. Namoonni tokko tokko nama arrabsuu, da'awaa hin beekanii gaafa jedhamee haasa'amu kun daangaa darbu jira. Iddoo arganitti nama arrabsuu, namni da'awaa gaafa godhu xikmaa hin beekne, namni guluwwii adda addaa keessa lixe daangaa darbe jira. Gaafa nama daangaa darbe kana arginu, furmaanni keenya immoo tasaahula ta'uu hin qabu. Laakiin fil muqaabil namoonni tokko tokko immoo warra kanaaf, warra rakkate kanaaf furmaata fiduu gaafa barbaadan rafanii argamu jechuudha. Dhufanii daangaa hin darbinu jedhanii rafanii argamu. Kanaafidha namni tokko fiiguu hin qabu jennaan rafuu qaba moo qasxee deemuu qaba? Na'am. Suuta jedhee deemuu qaba. Namni tokko hin fiigin gaafa jedhamu, hin fiigin jechuun rafi jechuudha? Laa, abadan miti. Kanaaf iyyuu shari'aanis kanadha jechuudha. والشريعة بين ذلك سبيلا. طيب، meeqa kaasne mammatti? Sadiidha. طيب، الزمان، inni afraffaan الزمان, guyyaa yookaan zamana jechuudha. Fakkeenyaaf hajji irratti yoo fudhanne, الوقوف بعرفة. النبي عليه الصلاة والسلام الحج عرفة akkuma beekamaa ta'e, gaafa Arafaa irratti namoonni hujjaajni dhaabbatu guyyaa murtaa'ee fi gizee murtaa'e qabu, yeroo murtaa'e qabu. Insha Allah yeroo hajjii gaafa sabnu waan hajjii sirriitti haasa'uu hin dandeenye yeroo biraa. Almuhim, gaafa Arafaa musliimoonni jabal Arafaa sanarra yookaan tabba Arafaa sanarra dhaabbatan dhiisee namni yeroo biraa dhaabbate irraa qeebalama. لماذا؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام حدد زمن. Yeroo Rasuulli عليه الصلاة والسلام تحديد godhanii nu gabaabsanii jiru. Kanaaf iyyuu hin danda'amu jechuudha. Wanta sana akka Rasuula irraatti dhufetti عليه الصلاة والسلام hojjechuu qaba. الخامس, inni shanaffaan المكان, iddoo. Fakkeenyaaf fi Ramadaan, Ramadaanni dhufaa jira, Rabbiin عز وجل nagaadhaan nuuf fidu. وجعلنا وإياكم من الذين ينتفعون من رمضان ويبارك لهم في شعبان، اللهم آمين. Maal jedh? المكان. Fakkeenyaaf Ramadaana keessa في العشر الأواخر namoonni baay'ee i'tikaafa hin seenu. أليس كذلك؟ I'tikaafa masjida keessa hin seenu jechuudha. I'tikaafni kun ibaadaa beekamaadha. I'tikaafni kun masjida keessatti qofaadha kan inni ta'u. Iddoon isaa eessadha? Masjida. Namni tokko tokko masjida hin barbaadu, namni masjidatti hin baay'ata, ani garuu ibaadaa gochuu waan hin barbaaduuf iddoo biraa deemee qophaa koo taa'een ituu eenyuyyuu nan wasawwasin, waswaasa biraa keessa nan galchiin ibaadaan godha yoo jedhee yaade, irri isaa khayriin fakkaatu. Maasha Allah, afaan isaa bareechee dubbate. Laakiin hin danda'amu, hin danda'amu. لماذا؟ Hin jiru, waan hin jirredha shari'aa keessa. Nuun immoo maalla? Ibn Mas'ud رضي الله عنه akkuma jedhani: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Ga'amtanii jirtu, dhiisaa waan biraa jedhan. Isuma isiniin dhufe, isuma Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام irra deeme qofa hordofaa jiru. طيب، meeqaffaarra jirra? Shanaffaa, shanaffaarra jirra, ja'affaa, shanaffaa itoo nun dubbannu namni rafee jira jechuudha tokko tokko shan jedhama. طيب، الصفة, haala ibaadaa sanaa, haala ibaadaa sanaa. Fakkeenyaaf Ka'abaarra namni tokko gaafa xawaafii godhu. Ka'baa gara bitaa isaattidha kan inni dhiisee xawaafii gochuu qabu. Fakkeenyaaf Ka'baan kana yoo ta'e, Ka'baan kun gara bitaa koodha kan isheen hafuu qabdu jechuudha. Akkas naanna'uuf. Namni tokko tokko immoo laa, mirgatu jaallatama. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam iddoo baay'eetti mirga jaallataniiru jedhee Ka'baa gara mirga isaa godhee akkasii naannoo hin danda'ama. Abada. Maaliyyuu haa ta'u. Khayrii barbaadiyyuu haa qabaatu. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hin hojjenne taanaan hin danda'amu jechuudha. Waan meeqadha kan nuun amma kaasne? Waan ja'a.